Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo fagoof dhiyoodhaa raadiyoo marsaa intarneetiif saatalaayitiin saatiin akkasumas feesbuukiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan martinuu nagoomiin keenya bakkawwan jirtanitti isin dhaqqabu akka mooltan jimaata gayyajaa bara 2021 akka lakkoobsa Itiyoophiyaatti immoo adoolessa 30 bara 2013 keessummeessaan keessanarraa ni namoo daandiiti. Kan addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan abuut humna ittisa Tigraay jedhee waamu humni mootummaan federaalaa Itiyoophiyaa qaama gurmuu shororkeessaa ittiin jedhu magaalaa hambaa seenaa yuuneeskootti galmeessamtee jirtu Laalibalaa qabachuusaa Rooyiters kaleessa gabaasee jira. Raayyaan ittisaa Itiyoophiyaa immoo ofirraa ittisarra kan jiru ta'uu dubbate humnoota adda bilisummaa uummata Tigraay kan ofirraa deebisaa jiru ta'uu ibsa kenne. Manni murtii olaanaa federaalaa Lidataa namoota galmee obbo Jawaar Mohaammed faa jalatti himataman irratti yaada falmii dhaggeeffatee jira har'a. Mootummaan naannoo Amaaraa ibsa kenneen addi bilisummaa uummata Tigraay naannolee waraana bane hundatti reeffa fe'atee ka deemaa ture ajjeechaan jumlaan irratti raawwatame jedhee ittiin hawaasa addunyaa burjaajessuuf akka ta'e dursineeyyuu ni beeknaa jedha. As Yuunaayitid Isteetsitti bakka bu'aan adda bilisummaa uummata Tigraay gama isaaniin kanaaf deebii kennanii jiru. Ka torbanitti guyyaa jimaataa dhiyaatu qophii labataas ni qabna. Maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodiyuseriin Tamsaasarraa Biraan Ayiluuti. Oduuf gara tujubeettan sin dabarsa. Attam ooltan oduun ammaaf qabnu kunoo. Kan addi bilisummaa uummata Tigraay humna ittisaa Tigraay jedhee waamuuf mootummaan federaalaa immoo qaama gurmuu shororkeessaa ittiin jedhu waldaa seena qabeessa yuuneeskoon beekannaa kenneef keessa ka jiru magaalaa Laallibalaa to'achuu namoonni ijaan argan lama kaleessa rooyitarsiif ibsanii jiran. Laallibalaan amantoota waldaa ortodoksii miliyoonaan lakkaa'amaniif bakka qulqullaa'aa yoo ta'u kaaba walloo naannoo Amaaraa keessatti argama. Yeroo dhiyeenya wal waraansi naannoo Tigraay keessaa naannolee hullaa Amaaraaf Affaar keessatti babal'achuudhaan uummanni 250,000 qe'ee isaanii akka baqatan dirqisiiseera. Aangawoonni gameeyyiin tokkummaa mootummootaaf mootummaan Yuunaayitid Isteetsi kanneen dhiyeenya Itiyoophiyaa daawwatan lolli sun Tigraay bira darbee kutaalee biyyattii gama kaabaatti babal'achuu ilaalchisee yaaddoo qaban ibsaniiru. Jiraataa Laallibalaa kan ta'an namni Seefuu jedhaman Rooyitarsiif bilbilaan akka himanitti namoonni hidhataniif afaan Tigree dubbatan kanneen dhibbaan lakkaa'aman kaleessa magaalattii keessa deemaa turan. Afaan Amaaraa kan hin dubbanneef yuunifoormii kan waraana federaalaarraa adda ta'e uffachuu isaanii ibsaniiru. Humnoonni naannoo Amaaraa kanneen mootummaa biyyoolessaa waliin jiran roobii galgala aangawoota waliin gamasii baqachuullee obbo Seefuun dubbataniiru. Nu waliin akka turan yookaan kilaashii isaanii akka nuu kennan gaafannus didanii baqatan ambulaansii konkolaataa hedduus fudhatanii gamasii ba'an jedhanii jiran. Innaa baqatanillee hiriyaa koo tokkotti dhukaasanii ajjeesan jedhan. Siivilotaaf eegumsa akka godhaniif hiriyaan koo sun gaafachaa ture jedhaniiru. Namni lammataa Daawit jedhaman rooyitarsiif bilbilaan akka himanitti Laallibalaa gadhiisanii kan ba'an kamisa ganama innaa humnoonni kun gamas seenanitti. Namoota 200 taanee miillaan gamasii baanee jedhan. Rooyitars odeeffannoo namoota ijaan argan kanaa dhuunfaan hin mirkaneessine. Dubbimtoonni muummicha ministeeraa waraanni Itiyoophiyaaf gurmuun gamtaa hojii mootummaa gaaffii gaafatamaniif battala deebiin kennine. Dubbi himaan kan addi bilisummaa uummata Tigraay humna ittisaa Tigraay jedhee waamuuf mootummaan federaalaa immoo qaama gurmuu shororkeessaa ittiin jedhu deebii akka kennaniif dhaqqabuun hin danda'amne. Jiraataan magaalaa Laallibalaa Kabroon Daani'el jedhaman Rooyitarsiif bilbilaan akka himanitti walakkeessa guyyaarra loltoonni dhibbaan lakkaa'aman magaalattii seenuu dubbataniiru. Gaarreen magaalaa qulqullaa'aa sanaa ala jirutti kan baqatan ta'uu isaaniif magaalaa keessatti dubartootaaf ijoollee qofti hafuu isaanii dubbataniiru. Innaa humnoonni kun Laallibalaa seenan lolli hin turre jedhanii jiran. Gareen shororkeessaa tokko mootummaa sirnaawaaf dhukaasa dhaabiinsaaf haal duree dhiyeessuu hin danda'u jechuudhaan itti gaafatamtuun waajjira pireesii muummicha ministeeraa Itiyoophiyaa Biillanee Siyyum dubbataniiru. Kun dhimma gitoota gidduutti ta'e miti jedhan Biillaneen. Mootummaan Itiyoophiyaa dhukaasa dhaabiinsa labse kan hin simanne hoogganoonni TPLF haal duree beeksisaa turuun isaanii ni yaadatama. Har'a ibsi waajjira muummicha ministeeraan kenname kun mootummaan federaalaa lola dhaabinsa gamtokkee erga labsee as isa jalqabaati. Ibsa kana kan kennan waajjira muummicha ministeeraatti itti gaafatamtuu kutaa pireesii Biillanee Siyyum akka jedhanitti akeekii lola dhaabinsa sanaa keessumaa qonnaan bultoonni Tigraay yeroo roobaatti fayyadamanii qonnaa akka qotataniif ture sun garuu jedhan Biillaneen dubbii tuqachuu kan ittiin jedhan sochii TPLF'n danqamee jira jedhaniiru. Following the government ceasefire, TPLF have continued with their belligerence and fatalistic approach of encroachment into other regions. Mootummaan dhukaasa dhaabinsa labsus TPLF gara naannoo kabirootti babal'achuuf dubbii tuqachuutti fufee jira. Kanaaf kun naannoo Tigraay qofaa keessatti kan murtaa'u miti. Haleellaan TPLF kun gara naannoo Amaaraaf Affaaritti illee itti fufeera jedhan. TPLF lola itti fufuun jireenya qonnaan bultoota naannoo Tigraayiif kanneen biroo jeequu isaallee dubbataniiru. Biillanee Siyyum ibsa isaanii har'aa keessatti loogii jechuun kan ibsan ilaalcha hawaasa addunyaallee qeeqaniiru. Nageenya uummata Tigraay ilaalchisee dubbataa kanneen turan yeroo ammaa TPLF gargaarsatti ennaa karaa cufu lammiiwwan Tigraay nama mormu jedhe ennaa ajjeesu ijoollee loltummaaf ennaa filatu dhimma kanarratti ragaaleef dhuga ba'umsa kanneen booji'amanii arginee jirra. Akkasumas siviilota dahata innaa godhatu walitti bu'iinsa sana gara naannoo biraatti dabarsee haleellaa innaa raawwatu callisanii ilaalan jedhan. Gama biraan dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa Tiwiitarii irratti barreessuudhaan injifannootti milkaa'aa jirra jedhan. Humnootii addaa naannolee irraa dhufan gara isaan dhufanitti deebisna, lolli keenya uummata cunqurfamaa waliin miti jedhan. Bulchiinsi Baayiden sabatiinsaaf nageenya Itoophiyaa akka simatu ta'uu dubbiimtuun Waayit Haawus dubbatanii dhimma isaa gara ministirii dhimma alaatti qajeelchaniiru. Tokkummaa mootummootaatti ambaasaadarri Yuunaayitid Isteets Liindaa Toomaas Giriinfiild kana dur innaa dubbatan dhukaasa dhaabiinsi marii irratti hundaa'e barbaachisaa ta'uu ibsanii turan jedha Iskindar Fireew Finfinneerraa. Waraanni Itoophiyaa ofirraa ittisaa haleellaa TPLF dura dhaabbachaa jira jedhe. Dubbii himaan humnootii ittisaa Itoophiyaa Koloneel Geetannat Amaara tuuta oduu naannoof har'a akka ibsanitti TPLF adda raayyaaf naannolee kabiroo keessatti weeraratti fufee jira jedhan. Dubbii himaan kun akka gootummaatti kan isaan ibsan milishoonni naannoof jiraattonni naannoo Amaaraa haleellaa ofirraa ittisuu isaaniiti ka jedhu ture. Mootummaan Itoophiyaa irra deebi'uudhaan dhukaasa dhaabiinsi sun ammayyuu hojiirra oolee jira. Mootummaan obsisaa yeroo dhiyoo kadhumatu ta'ullee akeekkachiiseera. Tarkaanfii jiru arguu feenaan torbanneen hanga tokko eegaa jechuudhaan ministeerri sirna dimookiraasii Zaadiq Abrahaa BBCf ibsaniiru. Innaa obsa keenya fixan magaalaalee Tigraay keessaa attamiin akka isaan ariin ni argitu jedhan ministirichi Itoophiyaa kun kan TPLF injifannoo argadhe jedhu kun miira aangoo kijibaatii jechuudhaan Zaadiq dubbataniiru. TPLF magaalaalee naannoo Amaaraa lolatti bane keessaa kanneen buqqa'an namoonni 250,000 ol ga'u mootummaan naannoo Amaaraa beeksisee jira. Naannolee adda addaarraa buqqa'anii kanneen dhufan baqattoonni 1 miliyoona ol naannoo Amaaraa keessatti kan argaman yoo ta'u, JJA'n midhaan kuntaalli 150,000 kan barbaachisu ta'uu dubbii himaan mootummaa naannoo sana obbo Gizaachoo Mul'ina beeksisaniiru. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan dhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi oliyyannoo yakkaa lammaffaan dhimma Laamroot Kamaal irratti murtee kennuuf ka ture arras beellama ka biraatti dabarse. Dhaddachi kun beellama yeroo dabree irratti galmeen yakkaa ka poolisiin jecha himatamtuutti fudhate naaf haa dhiyaatu jechuudhaan ture kanarratti beellama qabe. Arras galmeen sun naaf hin dhiyaanne jedhe akka dhiyaatu gaafachuudhaan beellama ka biraa fulbaana 21 bara 2014tti qabee jira. Gama biraatiin manni murtii olaanaa federaalaa Lidataa namoota galmee obbo Jawaar Mohaammed fa'aa jalatti himataman irratti yaada falmii dhaggeeffatee jira. Galmoo daawwittuu Finfinnee irraa gabaase. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi waliyyannaa yakkaa lammataa dhimma himatamtuu Laamroot Kamaal kaajjechaa Haacaaluu Hundeessaa walqabatee to'annoo jala jirtu irratti murtee laachuuf har'atti beellamatee ture. Manni murtichaa dhaddachi yeroo darbeen galmeen yakkaa poolisiin jecha himatamtuu itti fudhate naaf yaa dhiyaatu jedhee ka ajajee ture yoo ta'u, har'as galmeen kun sababa hin ibsamneen akka hin dhiyaanne beeksisee jira. Kanaafis dhaddachaarraa galmeen kun hagayya 10 bara 2013tti dhiyaatee gadi fageenyaan erga ilaalameen booda fulbaana 28 bara 2014tti murteen ni kennamaa jechuun beellama biroof dabarsee jira. Haaluma wal fakkaatuun har'a manni murtii olaanaa Lidataa galmee obbo Jawaar Mohaammed jalatti warra himataman irratti yaada wal falmii dhaggeeffatee jira. Obbo Kadir Bulloo abukaatoo himatamtootaati. Akkaatuma kanaan hadhaa abbaan alangaa ragaawwan obbo Jawaariin fa'aa dhiyaatanii, tokkoffaa akka dhokataniiti fuulli isaaniitiif wanta adda addaa isaanii namatti mul'anne dhokatanii ragaa irra bahuu akka danda'an. Lammaffaa immoo dhaddachi bakka namni hin jirre akka laallamu kan jedhu iyyata dhiyeessee kan ture. Isarra falmii goonee turreeni lakki kun sababa addaatiifu fudhatama hin qabu. Tokko seera kaayyoon seera kanaallee waan akkanaan ayyamu. Lammaffaa abbaan alangaa gabaabinumatti seerri kunis kan jedhu yoo abbaan alangaa dhimma amma dhiyeesse kana ragaa biraatiin waan adda addaatiin mirkaneessuu hin dandeenye qofa. Kanaafuu namni abbaan alangaa ragaa gara fuula 340 ol dhiyeessee bakka jirus kun barbaachisa ragaa biraatiin mirkaneessuu bakka danda'utti seerri hin ayyamuufi kan jedhu. Kan biraa ragaan immoo bakka dhokatee namarra ragaa bahu jechuun namni kun ragaa sobaa ta'uu hin danda'a. Kanaafuu dhugaan kan addaan bahuu danda'u nama tokko fuula isaatiif haala yoo ragaa dhiyaatu akkamiin akka ibsu isarra hubachuu waan danda'u. Kan ammoo manni murtii hongoone taate kaayyummaa manni murtii dhaabateefu dhugaa kana akkas ilaalee akka addaan baasuu fi dirqama mana murtii irra kaa'isan illee kan fashaleessuu fi mirga warra shakkamtootaaf kenne kan faallessu waan ta'eef fudhatama hin qabu. Kanaaf kan fakkaatu dhiyeessinee turre. Obbo Kadiir dabalataan falmii har'aa irratti dhimmi dhaddacha kana cufaa taasisuus irratti mari'atamee wal falmiin gaggeeffamuu himan. Dabalataan abbaan alangaa maaliif ragaan akkasitti dhaddacha irratti akka dhiyaatu sababni inni dhiyeeffates keessumaa warra ragaa bahaniif sodaa qabna ka jedhu ta'uu eeru. Akkuma isin dura ibsaa turanii jarri kun uummata sababa isaanitti uummata walitti kakaa'ee jira, rakkoo qabu jira, ragaa fi ragoota keenya irratti illee dhiibbaan hin gahaa. Armaan duraa fakkeenyaaf yeroo falmii ragaa adeemsa duraa kan pirimeer inkwaayirii kan jedhamu kana yeroo deemsaa turre nama tokko irratti ibn yaaliin haraasmantii gochumaa yookaan ajjeechaa irra godhamee ture. Sababa kanaaf kanatu jira. Kanaafuu sababni nu dhiyeessine kanaafi ragoota keenya irratti dhiibbaatu dhufa. Lammaffaa yoo kan dhoorka akka jedhanitti wanta godhe taate yoo ifatti dhoksaan hin taane taate dhiyaanneetiin falminuu kan jedhu ragaan baanu kan jedhutu jira. Sababa kanaaf kana kan fakkaatu wanni murtiisaa abbaan alangaa kan dhiyeesse. Dhumarrattis abbootiin seeraa dhaddachaa walfalmiidhuma kanarratti murtee kennuuf hagayya 14 bara 2013 beellama biroo akka qaban obbo Kadir ifoomsanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Finfinnee. Addi bilisummaa uummata Tigraay naannolee waraansa bane hundatti reeffa fe'atee ka deemaa ture ajjeechaan jumlaan irratti raawwate jedheettiin hawaasa addunyaa burjaajessuuf akka ta'e dursinee beekna jechuudhaan mootummaan naannoo Amaaraa ibsa kennee jira. Reeffota torban lama dura walitti qabe laga qarqaratti gatuudhaan ajjeechaa sana mootummaan akka raawwate ka fakkeessu ragaa dogoggoraa facaasuun Hiwaat shira isaa baratame jedhan dubbii himaan mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulunee. Mootummaan federaalaa Itiyoophiyaa akeekkachiisa tokko jechuudhaan odeeffannoo torban lama dura baaseen Hiwaat ajjechaan jumlaa raawwatame olola jiru jalqabuudhaaf qophaa'e jechuudhaan ibsee ture. Dubbii himaan mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulunee gaaffiif deebii VOAf kennaniin humna addaa naannoo Amaaraa ka walqaa'iif keessaa bahu awwaala keenya irratti jechuudhaan waamichawwan dhiyaatan fudhatama dhorkanii jiru. Gama biraatiin as Yuunaayitid Isteetsitti bakka bu'aan Hiwaat yookaan adda bilisummaa uummata Tigraay ambaasaaddar Fisaa Asgadoom dhimmoota kana ilaalchisanii ibsa kennanii jiru. Gabaasaa Asteer Misgaanaw Baahirdaar irraa argiteef gaaffiif deebii ambaasaaddar Fisaa waliin geggeessame bafqaadutu walitti qabee dhiyeessa. Waa'ee reenfa namootaa laga Takazzee yookiin Seetiit irratti argame ilaalchisee dursanii kan dubbatanii aangaa'ota mootummaa Sudaan isa booddee miidiyaaleen adda addaa gabaasaniiru. Dhimma kana irratti aangaa'onni mootummaa Itoophiyaa fi hooggantoonni adda bilisummaa saba Tigraay quba walitti qabaa jiru. Gareen adda bilisummaa saba Tigraay reenfi namoottan sanaa kan lammiilee naannoo Tigraay warra lola baqatanii gara Sudaanitti sokkaa turanidha. Kan ajjeefaman immoo mootummaa Itoophiyaatiin jedha. Aangaa'onni mootummaa gama isaaniitiin addi bilisummaa uummata Tigraay maqaa mootummaa balleessee ilaalcha addunyaa geeddaruudhaa fi loltoota isaa warreen waraana irratti du'an bishaanitti gadi naqee jedha. Ittuu dubbichi hin uumamin torban lama dursee akka wanti kun yaadamaa jiru odeeffannoo qabnaa jedhu warri mootummaa. Waa'ee kanarratti gabaastonni raadiyoo sagalee Ameerikaa yaada garee lammanii qindeessaniiru. Asteer Misgaanaaw Baahir Daar irraa yaada dubbii himaa mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulunee gaafatteetti. በራያም ግንባር አስክሬን እየጫነ ይወስዳል በጭነት መኪኖች እና ይሄ ከወሰደ በኋላ ምን ሊያደርግ እንደሚችል ማመላከት ነው። በአንድ በኩል በጣም በርካታ አስክሬን ለምን ይጫናል? አስክሬን መቀበር ነው ያለ Karaa adda raayyaatiinis konkolaataatti fe'anii reenfa fudhatu. Reenfi hedduun maaliif fe'ama? Reenfi achumatti awwaalamuu qabaa miti? Reenfa nama raayyaatti du'ee fe'anii Maqaleetti geessuun hiika kamiinuu hin qabu. Ajjeechaa jilmaatu nurratti raawwate jedhanii hawaasa addunyaa dogoggorsuufi. Humni kamiyyuu karaa barbaadeen teknooloojii kamiinuu fayyadamee Humaraa irratti qorannoo godhee yoo calale wanti inni argachuu danda'u hin jiru. Jechuudhaan mootummaan naannoo Amaaraas ta'ee mootummaan federaalaa gocha sana akka hin raawwanne obbo Gizaachoon dubbataniiru. Kanuma walqabatee daarikteerri USAID Samantaa Paaworii daawwannaa Itiyoophiyaa erga raawwatanii booda ibsa kennaniin loltoonni naannoo Amaaraa lixa Tigraay keessaa bahuu qabu jedhanii turan. Dhimma kanarratti kan deebii kennanii obbo Gizaachoo Mulune gaaffiin suni baacoodhaa fi kan tuffiidhaan guutamedha jedhu. Lafti amma naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraa wal lolchiisaa jiru. TPLF yommuu aangoorra jiru humnaan fudhateeti malee seenaa biyyattii kamiinuu keessatti lafa Tigraay ta'ee hin beeku jedhu. ስለዚህ ምዕራብ ትግራይ የሚባል ቦታ እኛ አናውቅም። ልዩ ኃይሉን ወይም ፎርሱን ያስወጣ የሚለው ቀልድ Kanaafuu lixa Tigraay waan jedhu hin beeknu. Baacoon naannoon Amaaraa humna addaa isaa habaasuu jedhu waan ta'uu danda'u miti. Awwaala keenya irratti ta'uu danda'a. Karaa kanaan waan mariidhaaf dhiyaatuu miti jedhaniiru. TPLF bara aangoo irra ture bakkeewwan sanarraa lammiilee Amaaraa 500,000 buqqiseera ajjeeseeras kan jedhanu obbo Gizaachoon beenyaatu nuu kaffalamuu qabaa jedhu. Waa'ee reenfa namootaa laga irratti darbatame ilaalchisee Yuunaayitid Isteetitti bakka bu'aa adda bilisummaa saba Tigraay kan ta'an Ambaasaadder Fissaa Hasgadoom raadiyoo sagalee Ameerikaatti akka dubbatanitti dhaabni isaan humna Tigraay jedhanii waamanu reenfa namoottansaa qofattuu hin ta'in diina isaallee kabajaan awwaalaa kanaaf immoo muudannoo waggaa hedduu qabnaa jedhaniiru. Itti aansuudhaanis ግን ለምንድን ነው የሁሉ ማሰብ እንኳን የሚከብድ ነገር የሚሉት ያሉ ሁመራ ላይ የዘር ማጥፋት ጭፍጨፋ Sababni wanti yaaduudhaaf ulfaatu jedhamaa jiruuf Humaraa keessatti duguuggaan sanyii raawwateera. Dhumiinsi Humaraa Tigraay keessatti yakkaawwan raawwataman keessaa tokko ta'ee mana murtii addunyaatti dhiyaata. Ragaan jira. Reenfi Sudaan keessatti mul'ate beektota idilee addunyaatiin qoratamaa jira. Kan du'an lammiilee Tigraay. Ittuu lubbuudhaan jiranii harki isaanii boodatti hidhamee bishaanitti darbataman jedhu Ambaasaadder Fissaan. Inni reenfota namaa raayyaarraa gara Maqaleetti achi immoo gara Humaraatti fe'aniiru jedhamus dhugaa miti jechuudhaan komii dhaaba isaanii irratti dhiyaate aalaniiru Ambaasaadder Fissaan. Karaa biraatiin gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kutaa afaan Tigiriffaa Gabree Gabre Maariyaam dargaggoota dhalattoota Tigraay ta'an yeroo ammaa Sudaan keessa jiran bilbilaan haasofsiisee ture. Dargaggoonni mana hidhaa Humaraa keessaa miliqanii bahanii yeroo ammaa mooraa baqattootaa Hamdaayit jiran magaala Humaraa keessatti namoottan dhaloota Tigraay 300,600 ta'anii bakka Indaayit Baarek jedhamutti magaazana midhaanii keessatti hidhamanii jiru jedhaniiru. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo ka torbanitti yeroo mara jimaata dhiyeessinu gara qophii labataattan sin dabarsa. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa qophiin labataa har'aa jalqabeera. Qindeessee anan isinii dhiyeessu immoo ani Tigisti Gammeeti gara dubbii ijoo. Dubbii ijoo har'aa keessatti bara dhiheenya kana qormaanni biyyoolessaa Itoophiyaan kutaa 10. Kutaa 12 yeroo tokko tokko immoo ministiriin kutaa 8 tibba geggeeffamu shamarran ulfa guutuudhaan qormaata yeroo fudhatan arguun kaan immoo dahanii guyyaa tokko guyyaa lama booda fa'aa qormaata fudhachuu isaanii miidiyaa irratti yeroo gabaafamu arguun baay'ateera. Daa'ima reefu dhalate harkatti hammatanii buufata fayyaa keessatti qormaata taa'anis jiru. Keessumaan xiyya har'aa mirga dubartootaa barmaataalee akkasumas aadaan waan adda addaa xiinxalti. Dhimmoota kanarratti yaada qabdu waan qorannaadhaan argites warra ishii hordofu karma miidiyaa kana biraan hin geechi. Anis Yaannee Aanalleen jedhama. Yuunivarsiitii Finfinnee irraan dhufe. Amma digirii sadaffaa koo hojjechaan jira. Riisarchiin koo immoo kan xiyyeeffatu naannoo barnoota dhimma fayyummaa qaama saalaa irratti yookaan immoo reproductive health irrattidha. Mattuu yuunivarsiitii irratti waggaa 2 barsiisee taniin gara PhD'tti gale jechuudha. Walqixxummaa koorniyaa irratti nan hojjedha. Hayyee egaa har'a mata dureen irratti mari'annu isa dura jalqabde barnoota dhimma fayyummaa qaama saalaa isa amma jenne reproductive health afaan Ingiliffaatiin jedhamu kana laalchisee amma tokko walitti qabamanatti fakkaata. Waggoota dhiheenya kana keessa ijoolleen yookaan immoo dubartoonni shamarroonni qormaata biyyoolessaa kutaa 12 kutaa 10 yeroo fudhatan kaan ulfa guutuu kaan har'a dahee ka boru fudhate jira. Sanirratti yeroo laaltu. Wanni kun ammam dubartoota miidhaa dhiheenya kana waa'ee kanaa barreessiteetta waan ta'eef si gaafachaa jira. Rakkoon kun rakkoo guddaadha. Ispeeshaalii immoo gara baadiyyaatti yeroo deemtu ijoolleen dubaraa waan baay'eetu isaan mudata. Ikoonoomii wal qabatee, maatiidhaan wal qabatee, barumsa isaanii irratti akka hin xiyyeeffanne kan taasisu baay'eedha. Inni infoormeeshinii immoo hin qaban. Kanaafuu namni naannoo isaanii jiru especially the men haasa'uu wajjiniin shaayii bunnaa jenna jedhu achumaan wal qabateetu ijoolleen waan infoormeeshinii hin qabne dirqamaanis ta'u jaalalaan walqunnamtii saalaa piraaktisii gochuu jalqabu jechuudha. Wanti kun immoo unwanted pregnancy yookaan immoo ulfa yeroo malee yeroo jennu umri ishee ga'eera garuu yeroo isaa miti. Mana barumsaa irratti jirti, barachaa jirti. Kanaafuu inni illee dogoggora. Ulfa hin barbaadamne yookiin yeroo malee yeroo jennu kan yeroo malee jennu umriin ishee otoo hin ga'iin 18 otoo hin ta'in dirqamaanis haa ta'u jaalalaan kan ulfooftudha. Yeroo ulfa unplanned yookiin immoo kan itti yaadamne yeroo jennu immoo umriin ishee ga'uuf danda'a, ga'uu baachuus hin danda'a. Garuu otoo itti yaadiin, otoo plan hin godhin, jiruu ishee otoo hin qopheessin yeroo ulfi uumamu lamaanuu rakkoo guddaa qaba. Barumsa addaan cituun hin dhufaa. Achiin booda immoo abbaa manaa yookiin dhiira irratti hirkachuun hin dhufaa. Ikoonomikalii independent taatee akka hin dhaabbanne ishee gochuu danda'a jechuudha. It's a big problem. Karaa biraatiin dubartoota yeroon dahumsaatii fi tibbi qormaataa walitti jalaa dhiyaate yookaan immoo walirra jalaa ooleef manneen barnootaatii fi koreewwan qormaata kennan haala mijeessanii akka qormaanni jala hin baane gochuun isaanii waan galateeffamu ta'uusaa cimsitee an ibsitu siyaanneen dur garuu akkas hin turree jetti. Manni barumsaa ijoollee dubaraaf ulfa ta'anillee manni barumsaa harka banee isaan fudhachuudhaan baay'een galata qabu. Dur dur yoo dubartiin tokko ulfoofte she will be kicked out of in ari'amti. Garuu amma kun fooyya'ina guddaadha. Akka isheen barattu, akka isheen barumsa fixxu gochaa jiru. But maal inni akka isheen ulfoofte godhe jedhanii immoo dhaabbatanii yaaduun barbaachisaadha. Dirqamaanii, jaalalaanii, yoo jaalalaanis ta'e jiruu ishee akkamitti pilaan godhachuu qabdi. Kutaa 8 amma last week kan inni ilaale kutaa 8 isheen ulfooftee ministirii yeroo fatanaa fudhattu kan ijoollee qabaatte jechuu kooti. Kun miidiyaa irratti dhiyaate umriin ishee meeqa? They didn't tell. Yaa inni namni garuu hin deesse jedhanii achi yeroon tuwiit godhullee tiwiitarii irratti namoonni tokko tokko umriin ishee ga'ee jira ta'a maal beekta waa'ee ishee maal maal naan jedhanii comment gochaa turani. Garuu first of all it's not about the age. Umriin ishee 18 haa ta'u 19 haa ta'u kun sirrii miti. Waanuma barumsa irra jirtuu fi abbaa manaa ishee yoo qabaatte abbaa manaa ishee wajjin wal mari'atanii contraceptive yookiin immoo mana yaalaa deemanii jiruu isaanii pilaan wajjin gochuu qabu jedhee yaada. Garuu kutaa 8 baay'ee daa'imadha. Yeroo ilaallu immoo most of the time ijoolleen kun daa'imadha. Kanaafuu wanti kun nu dhukkubuu qaba malee Wanti kun celebrate kan godhamu miti jedheen yaadaan ture. Kanaaf kan inni tweet godhe. Tole egaa kanuma irratti yaada ati tweet goote immoo karaa tiwiitarii keetii barreessite irratti si yaadne wanni ati jette akkaataan miidiyaan haala dubartoota kanaa yookaan immoo taatee dubartoonni yeroo barumsarra jiraniif qormaanni gahu qormaata irratti dahanii achumaan qormaata fudhatanii kana akka itti dhiyeeffamaa jiru isaan waan xiinxalte fakkaata amma tokko. Maal argita akka miidiyaan dhiyeessurraa? Miidiyaan illee kaalcharii badaa ta'e question gochuu qaba. Malee waanuma hawaasa keessa jiru repeat gochaa, celebrate gochaa darbuu hin qabu jedheen waan manuufaniif. Kanaafuu miidiyaan ijoollee ulfa ta'an mana barumsaa keessatti jechuu kooti kan present gochaa jiran akkuma hawaasni itti yaadutti. Questionii gochuu qabu at least conclusionii irratti illee at least waan tokko jedhanii darbuu qabu jedhee yaada. Tole egaa si'aannee ulfaa yeroo malee ijoolleen yeroo barnoota irra jiran gahuu kana dhiibba isaa amma tokko tuqxeetta xinnoo bal'istee akka naa ibsituun barbaade. Haadha ta'uun itti gaafatamummaa salphaa miti. Umrii kanatti immoo dhiibbaan isaa maal fa'aadha? Ofii isheetiif jalqaba. Not for the society, not for the family. Kana akka hawaasaattis akka miidiyaattis seentar gochuu qabu warra dubartii jedheen yaada. Yoo barachuu baatte rakkoon ishee dhumarraa jalqabu. Dependence, economic problem, critical thinking seentar goonee akka rakkootti kaasuu kan qabnu isheedha. Achi booda immoo eeyyee gara faamiliittis gara hawaasaattis hin darba. Yookiin fakkeenyaaf miidiyaan okay kutaa 8 egzaamii fudhatte jedhanii ripoort godhaniiru. Garuu kutaa 9 akka galtu bara dhufu gaarantii hin qabu. Drop outidha kun jedhee yaadaan. Maali? Maatii qabaachuu dhiisuu dandeessi. Oo maatiin illee qaban attentionii ishee baay'ee mucaa ishee bira ta'aa rizaaltiin ishee gadi bu'aa rakkoolee baay'eetu jira kan ishee mudatu jechuudha barumsa isheetiin. Kanaafuu miidiyaan seentar kan gochuu qabu isheedha. Ammaas garuu miidiyaan kan jedhaa jiru formii yeroo mana barumsaa jirtu dahuun ishee akka waan gaariitti akka wanta guddaatti pireezent gochuun rakkoo qaba. Maaliif hojiin dubartii inni tokkoffaan dahuudha yookiin ijoollee kennuudha kan jedhu fakkaata yeroo gabaasan. Kanaan dura waggaa qorannoo hojjechuu mana barumsaa adda addaa deemtu barattoota yeroo dubbistu suurawwan adda addaa karaa miidiyaa hawaasummaa keetiin maxxansita. Ijoollee kana in dubbistaa dhiheenyaan haala isaanii beekta jechuudha. Kanaaf egaa dhimma kanarratti dubartoonni mana barumsaa sadarkaa gadaanaas haa ta'uu sadarkaa lammaffaas jiran wanni beekuu qaban maalinni? Galatoomii Tigist kuni baay'ee powerfulidha. Anis dargaggeettiidha. Nan beeka ijoollee dubaraa maal akka isinitti dhaga'amu nan beeka. Rakkoo keessan jechuu kooti nan yaada. Garuu heerumuunis ijoollee godhachuunis eessayyuu hin deemu. Garuu umriin barumsaa hin deema. Singatee deema jechuu kooti. Kanaafuu amma barumsaaf gizee godhatanii booddee immoo jaalalaaf ijoollee godhachuudhaafis gizeen isaa hin dhufaa jechuun barbaada. Yeroo immoo dirqamaan isin akka ulfooftan yookiin immoo akka heerumtan isin gochuuf yoo barbaadan immoo poolisiidhaafis barsiisota keessaniittis himattanii of hambisuu hin dandeessu jedheen yaada. Kan biraa immoo qaamni fakkeenyaaf barsiisonni mana barumsaa immoo ija banatanii ijoolleen dubaraa tokkoyyuu mana barumsaarraa akka nafne maatii wajjin hojjechaa isaanis dhaggeeffachaa waliin hojjechuu qabu jedheen yaada. Ijoollee godhachuun mana barumsaa irratti wanta dinqisiifamu miti. Garuu gaabbii qabaachuu qabna akka barsiisotaas akka mana barumsaas akka maatii gaabbinee ijoolleen keenya umrii isaanii sirriitti jiruu isaanii sirriitti pilaan godhanii itti yaadanii mucaa godhachuus maatii godhachuus hin danda'u jedhee yaada. Kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa qophiin labataarraa kanumaan raawwata. Torban sagantaa biraatiin mata duree biraatiin walitti deebinaa ani Tigisti Gammeetii nagahan. Wixataa haga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Sagantaa keenya saatalaayitiin tamsaasamuun boor qophii keenya idileetiin immoo wixata walitti deebina. Nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.